Dhaabbadhu dhaabbadhu. Namni otoo rafuu dhaqxu viidiyoon koo kun si bira gahe, wallaahi carraa qabeessa, Rabbitti sii kakadhe. Innis waan ofii kiyyaa fayyadamee, waan ofii ilaalee, jaalladhee itti dalageennaan waan naa ta'e tokko isiniifan qooduun dhufe. Waan ofii jaallattu obboleessa keetii jaalladhu jedhani miti. Waan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam intala isaaniitii dhaamani isinii yaadachiisuun dhufe. Innis namni rafuudhaaf dhaqxanii raftanii ganama suphii ka'uu dadhabdan. Namni yeroo suphiin geessu kaslaanii taatanii, jimsiin keessan caccabee, cinqamtanii kaslaanii taatanii, wanta wayii isiniifan hima. Qorichi akkaan akkaan na fayyade. Waan ergamaa Rabbii Faaxumaadhaaf dhaamanii jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Innis yeroo rafuudhaaf akkana bidliisii keessan fuutanii rafuudhaaf dhaqxanii, algarra dhaqxanii jechuudha. Yeroo 33 "Subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah wa bihamdihi" jedha yeroo 33. Sana booda immoo yeroo 33 "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah" jedha. Yeroo 34 "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar". Subhaanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Wallaahi nashaaxaadhaan, gammachuudhaan guyyaa guutuu waa hundarraa najaa baatanii, qaamni keessan kafiifii ta'ee, suphii akkatti salaatan sin beektanu, kafiifii taatanii ooltan. Kanaafuu waan ofii jaalladha isinii jaalladhe, isinis obboleessa keessan biraaf jaalladhaati share godhaafi. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.